Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune jaalatamtootaaf kabajamtoota uummata Oromoo jirra jirtu bakkuma jirtanitti nagaa fi kabajaan kee isin biraa jiraatu isin jira uummata jaalalaa fi uummata kabaja. Har'allee viidiyoo qabadhee isin dhufee jira. Meeshaan kun eessa deema? Hadraamaa deema jechuudha. Maashaallah kan nagaa siif haa ta'u Arabaa Huseeni kan nagaa si haa ta'u isin jedha. Meeshaan kan kee kanneen maal kana qofa meeshaa aadaallee hin qabdu jechuudha. Meeshaa hedduuyyuu qabdi. Garuuyyuu birrima xiqqoodhaan meeshaa baay'ee bitattee jirti. Maashaallah isin jedhee jira. Haasaa isin hin baay'isu. Asumaan subscribe, like, share gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Warroonni qaran maamila kiyya taatanii hiriyoota keessaniif share godhaa. Warroonni ammoo haarawaa taatan akka viidiyoon kiyya kun viidiyoon babbareedaan ajaa'ibaa akka isin bira dhufuuf subscribe osoo hin tuqin bira hin darbina. Asumaan jalqaba irratti masoobii biddeenaatitti isin dabarsa jechuudha. Jalqaba irratti masoobii biddeenaati. Masoobii biddeenaa meeshaa isii uffattee akkana bareeddee haala kanaan tsiddatti jettee isin dhufteerti argitanii. Hedduu bareeddee jirti jechuudha maashaallah. Daantiliin ammoo kana caalaa yoo dheerate hin ta'u, sababni isaa maaliif hin miiccamaa, yoo miiccamu hin yaa'aa. Kun ammoo daantilii haphisanii miti, daantilii tsiddatti jedhe argitanii akka itti bareedu, hedduu bareeda jechuudha. Masoobiin kuni birrii daantilii isaa wajjin 3600. Masoobichaa yoo barbaaddan birrii 3000 jechuudha. Masoobillee keessaa baasee irraa baasee isin mul'ise akkana fakkaataa, hedduu bareeda jechuudha. Masoobiin bichaan 3000, masoobiif daantilii warra 3600 jechuudha. Itti aansee masoobii daabbooti jechuudha. Masoobiin daabboollee argitanii daantelii ofii wajjin akkana bareeddee tsibbitti isinii dhuftee jirti jechuudha. Masoobii daantelii wajjin birrii 2800, masoobiin bichaan 2000 birrii 200 jechuudha. Hedduu bareeda, akkana fakkaata jechuudha. Warri masoo daantelii warri wajjin barbaadan daantelii wajjin birrii 2800, daantelii malee birrii 2200 jechuudha. Akkana bareeddee gixxim jettee itti qadaadamti tsiddatti jettee bareeddee isinii dhufteetti jechaadha. Inni biraa itti aansee as biratti sufraan margaa kinooti as bira jira. Sufraan margaa kun darajaa qaba, kan luqqa'uu fi kan luqqane jira. Meeshaan shaffanee jira, baay'ee isinii hin mul'atu. Inni kun garuu original hin luqqane sanii, mitiriin isaallee guddaa argitanii jala isaa laala. Sufraa hin luqqane sanii, sufraa bareedaadha jechuudha. Hedduu bareedaa maashaallah. Gatiin isaa birrii 1600. Itti aansee safeedii madaabaraatii fi safeedii wiixaati. Safeedii madaabaraatii fi safeedii wiixaallee kinoo as bira jirti jechuudha. Hedduu bareeddii maashaallah. Safeediin wiixaa kinoo kana jechuudha. Ka biddeen irraa bahuuni safeediin madaabaraallee kinoo as bira jirti. Hodhaan isiillee bareedaadha, akkana fakkaata jechuudha. Daantelii qabdi ta biddeenaa kuni. Kan daabboo kuni daantelii qaba. Sa'aan daantelii ofii qabdi jechuudha. Hedduu bareeda jechuudha. Akkanatti isinii bareeddee jirti daantelii ofii wajjini. Namoonni barbaadan bitadha. Masoobiin kunniin lama, daanteliin kunniin lamaan, safeediin kunniin lamaan, dhiifama narraa ta'a. Safeediin kunniin lamaan walirratti birrii 1000 jechuudha. Daanteliin kun kana jechuudha. Daanteliin itti aansee dhaabi. Itti aansee daantelii rakabotii fi daanteliin rakabotii illee akkana fakkaatti, hedduu bareeddii bareedduu tana jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan isiillee bitadhaa isinin jedha. Gatiin isii birrii 250. Hedduu bareeddee jechuudha. Itti aansee makarajii litira 2 fi litirii 1ti. Kinoo as bira jira. Walirratti birrii 1850 jechuudha. Makarajiin lamaan walirratti 1850 jechuudha. Itti aansee istoofii bunaati. Istoofiin bunaallee kinooti as bira jirti, xiqqishuu tana jechuudha. Isiilleen birrii 700, hedduu bareeddee isiniif dhiyaatteetti, namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Itti aansee ammoo maandajaa aluminiyeemiti. Maandajaa aluminiyeemii kana keessaa na erganii maandajaan kun jira naan jedhanii, maandajaan kun original kan jechuudha. Maashaallah hedduu bareedaa, qualitydha. Furdinni isaa wanta akka hin argine, lammaffaan isaa sun sibiilli kunillee keessaa ba'a isiniin jedhee isin himee jira. Hin haphatallee sibiilli kunillee kan keessaa ol bahu sanii. Inni kunillee gurraacha akkanaati miti, dubbisni kunillee kanaa miti, garuu akka inni sun akka waan daalachaa wayiiti. Lammaffaa isaati jechuudha. Kunuu hunda haga furdaa argitanii kun baay'ee furdaadha. Maashaallaa baay'ee bareedaa kan ta'e, gatiin isaa birrii 5200 binneef jechuudha. Meeshaan kun na birallee turee jira waan ta'eef gaafni si binnu birrii 5200 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan ammallee bitadhaa. Itti aansee rakabotii abbaa gadaa meeshaa isaa guutuu wajjin. Rakabotiin abbaa gadaa meeshaa isaa guutuu wajjin 3500 jechuudha. Akkuma isin argitan kana hedduu bareeda jechuudha. Maashaallah kana dhiyaatee jira. Burcuqqoo 12 qaba. Akkasuma immoo hixaana taasisan qaba. Mandajaallee qaba. Hedduu bareeda, saarvisii kanallee qaba jechuudha. Hedduu bareeda jechuudha. Gatiin isaa birrii 3500 isiniin jedheera. Makarajii aananiiti. Makarajii aananiillee kinooti as bira jira jechuudha. Inni kun guddaa fi xiqqaa jira. Inni kun guddaadha waan ta'eef birrii 3000 jechuudha. Itti aansee burcuqqoo bishaanii dheertuudha. Burcuqqoon bishaanii dheertullee kinooti jechuudha. As bira jirti. Argitanii, burcuqqoo bishaanii dheertuudha. Yoo barbaadan jookii kanaanillee warra isinii bita jechuudha. Isin kun jookii kanallee naa bitnaan jette, jookii kanallee biteef jira jechuudha. Burcuqqoon bishaanii dheertuun birrii 1200 jechuudha. Burcuqqoo bishaanii gabaabduudha. Gabaabdulleen kinooti as bira jirti jechuudha. Ta isin argaartan tana gabaabduun isin tunillee birrii 1300, gabaabduu tanatu iyyuu caala jechuudha. Gatii birrii 100 caalti. Tarsee burcuqqoo. Taaksii ammallee saarvisii abbaa firee sadiiti. Saarvisii abbaa firee sadii kinootii as biratti dhiyaatee jira jechuudha. Maashaallaadha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. As bira jira kinootii. Inni kun seerii macarrashaati. Kan jala jiru lammaffaadha. Tokkoffaadha, kun sadaffaadha jechuudha. Seerii firee sadiiti. Gatiin isaa birrii 1500, tirii abbaa sadiiti. Tirii abbaa sadii illee Kinooti tiriin abbaa sadii kana jechuudha, seeriidha. Seeriin sadiin kun birrii 1500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Hedduu bareedaadha. Taasisee feermuzii abbaa litirii lama lama firee lamaati argitanii, kinoo abbaa firee feermuziin kun litirii lama lama fireen lamaa isaa birrii 3200 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa, firee lamaa walirraa akkasi bitee firee tokkicha immoo achumarraa hir'isuu dandeettanii, gatiin isaa tokkuma. Ittaansee buna kiiloo 2, sukkaara kiiloo 2 fi mokoronii kiiloo 2, ruuza kiiloo 2, akkasumas saamunaa firee shaniitii kilooti. Bunni kiiloo 2 kilooti. Bunni kiiloon tokkotti birrii 600 galeera, hin beektanii. Ittaansee sukkaara kiiloo lamaallee kilooti. Ruuzni kiiloo lamaallee kilooti. Ruuzni kun ruuza basmatiidha jechuudha. Ittaansee mokoronii illee, mokoroniin kiiloo lamaallee as bira jira jechuudha. Hunduu kiiloo lama lama, waan isin ajaa'ibu. Maashaallaadha. Martuu kiiloo lama lama, namoonni bitachuu barbaadan bitadhaas hin jedha. Mokoroniin illee kinoo kana hedduu bareedaadha. Basmatii ruuzni illee basmatiidha jechuudha. Ruuza basmatii kana namni hin beekne hin jiru. Ruuza biyya alaa jechuudha. Kiiloon takkattiin birrii 200 jechuudha. Ruuza kana namoonni bitachuu barbaadan bitadhaas hin jedha. Mokoroniin illee kinoo kana, sukkaarri illee as bira jira. Akkana fakkaata jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaas hin jedha. Itti aansee saamunaa firee shaniiti. Saamunaa firee shanii illee kinootii as bira jira jechuudha. Saamunaadha. Argitanii, saamunaa firee shanii as bira jira jechuudha. Cilfaa abbaa firee afuriiti. Cilfaan firee afurii kinooti jechuudha. Walirra darajaa darajaadhaan akka walirra caaluun jireeti. Kun guddicha distii guddaa keessaa yeroo piroogiraamii garaagaraatti callafanii. Kunniin xixiqqaan lama waluma gaha jechuudha. Kun macarrashatti kidaanii keessaa ittiin callafatan jechuudha. Fireen afurii kun birrii 900 fi birrii 7. Burcuqqoo shaayii kan masqammacaa qabdu, burcuqqoo shaayii masqammacaa qabdu kun as bira jirti jechuudha. Argitanii, burcuqqoo masqammacaa qabdu qarallee keessaa baasee isin mul'isee jira. Darzan isii birrii 2400. Itti aansee ammallee burcuqqoo shaayii kan masqammacaa hin qabne isiilleen kinootii as bira jirti jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan baraadoodha, akkuma kee duuba jirtu kana keessa isiillee darzanni isii birrii 1200 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitachuu hin dandeettanii. Itti aansee zaambiiliidha. Zaambiilii kinooti, zaambiilii lama, tokkochi 200, lamaan isaa 400 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa, isiin lama bitattee jechuudha. Obboleettiin keenya kinooti. Akkana fakkaata jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isin jedha. Saanii nyaataa darzana achi bira jira, darzanni birrii 2000 jechuudha. Itti aansee siinii bunaa darzana magaalaa kinnuti koofii jechuudha. Koofii illee namni bitachuu barbaadan bitadhaa, darzanni isii birrii 3000. Siinii bunaa gurraachaadha. Siinii buna gurraachaa kinuuti, namoonni bitachuu barbaadan isiillee darzanni birrii 700 jechuudha. Jookii burcuqqooti. Jookii burcuqqoo kinuuti, isa kana kanaa walirra bitadhaa isin jedha, inni illee birrii 500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa. Jookiin kun birrii 500 qofa, gatiin isaa baay'ee rakkisa waan ta'eef. Distii kaasiyoo argitanii, distii kaasiyoo kana qarallee isin waraabee jira. Amma viidiyoon na jalaa dheeratu waan hin feeneefi, argitanii, distii quality fi distii original sanii akka malee yabbuudha. Firee shaniis birrii 800 jecha, argitanii, distii baay'ee bareedduu jechaadha. Qualitydha. Darajaa qabdu isin jedheera, inni kun qualitydha. Gatiin isii birrii 8000 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitachuu hin dandeettanii. Taansee kidaanii diimaa abbaa shaniiti. Kinooti kidaaniin diimaan abbaa shaniillee kinoo kana jechuudha. Gatiin isaa birrii 3800, durallee isin waraabee jira. Sofaa abbaa gadaati. As bira jira, inni illee kinooti. Abbaa afuriitiin illee barbaadan jechuu dandeettanii. Abbaa lamaan illee jechuu dandeettanii. Sufraan kun gara lachitti iyyuu afama jechuudha, argitanii. Gara lachitti iyyuu wal fakkaata waan ta'eef, yoo barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Yoo barbaadan gurraacha illee keessa isiniif oolcha, akka ajaja keessaniititti baay'ee bareeda jechuudha. Gara lachittuu xixiqqi jedhee hojjetamee jira, argitanii. Cinaa lachittuu iyyuu hojjetamee jira. Gatiin isaa birrii 700 jechuudha. Abbaa afurii guddicha isaa yoo ta'e ni dabala. Maashaallah, baay'ee bareeda. Mardaraa ataakiltiiti. Mardaraa ataakiltii fi mardaraa ataakiltii, maashaallah, baay'ee sirriitti ka jedhee fi tokkoffaa jechuudha, hin beektanii, birrii 700. Itti aansee xixiqqoo firee afuriitii fi albee xixiqqoo firee afuriitii fi gurguddaa firee lamaati as bira jira jechuudha kinooti. Albeen kunniin albee quality tiifii keessa jira jechuudha. Argitanii, albeen qualityn keessa jira jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa, maashaallah, albee bareedaadha. Inni kun lakkoofsa 10, kun ammoo iyyuu lakkoofsa 8. Albee kana baay'ee tokko jaaladhee jira anuyyuu. Akkuma horaa martas qajeelchi qabe horaa albee kana baay'ee jaaladheera, anuyyuu natti tolee jira. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Kunillee baay'ee bareeda. Kunniin xixiqqishuudha jechuudha. Xixiqqishuu taatee akkasuma qualitydha. Hedduu bareeda jechuudha. Albee kanneen firee jaha isaati walirra isinii hima jechuudha. Garagaratti na hin galu waan ta'eef birrii 1325 jechuudha. Fireen haganaa kun akkas ta'a. Albee xixiqqaa akkas ta'a jechuudha, isin himeera. Maankaa xixiqqaa fi gurguddaadha keessa hafee jira. Guddaan 250, xiqqaan 150 jechuudha. Taasee ammallee maxxaarraa shaayii kun kaseerii sanii, kaseerii namoonni barbaadan garagara bitachuu irra akkana seerii bitachuu sanii wayyaa. Gatiin isaa birrii 350, namoonni bitachuu barbaadan bitadha. Itaan gingilchaa seeriiti. Gingilchaa seerii illee namoonni bitachuu barbaadan bitadha. Abbaa firee shaniiti achi bira jira. Qarallees ni foraabee jira. Inni illee birrii 700 jechuudha. Sufraa bulee xiqqaadha. Sufraa bulee xiqqaa kana jaalattee naa bitin an jettee namoonni bitachuu barbaadan isallee bitadha. Maashaallah, hedduu bareeda akka ta'e jechuudha. Xiqqishuudha. Rakabootiin mukaa uumama kanarratti yeroo muraasa bicha daddafanii kaa'anii irraa biraa kaasuudhaaf, warroonni rakabootii saaloonii qabdan isa kana ammoo yeroo muraasaaf daqiiqaa muraasa san irra danfisanii kaasuu hin dandeettanii. Namoonni bitachuu barbaadan 400 fi birrii 50 jechuudha. Sufraa bulee xiqqaan 450. Makashkashaa as bira jira, kunis makashkashaan 120 jechuudha. Makashkashaa guddaadha. Hedduu bareeda waan ta'eef masxaxabaa harka irra dhiqatanii innillee birrii 200. Mastaxabaallee birrii 200 hin beektanii. Cufan mallee mooyyee. Nuti dura waan mana jiru ture sin jalaa darbee, innillee birrii 200. Ittaansee mooyyeedha. Mooyyeen kun aynata lamatu jira. Jalli kan sibiila normaliitii fi inni kun maal jedhama? Sibiilli kun kanatu iyyuu irra originalii jechuudha. Gatiilee wal caalaa. Kinootii 350 jechuudha. Zanazanaan isaallee kinooti. Namoonni bitachuu barbaadan bitachuu hin dandeettanii. Saanii buddeena muraa, saanii buddeena muraati. Yeroo hundumaa jiru isin koraabaa kinooti ka baratame 2000 fi birrii 500 jechuudha. Akkasuma ka daabbooti 100 fi birrii 80, 1000 fi birrii 800. Ifama guddaan irraa kaasiniin jedha. Qibaatii firee lamaati birrii 200 lama lamaan isii birrii 400 jechuudha. Jabanaa siraamiikii kinooti birrii 700 jechuudha, as bira jira, kinooti birrii 700. Namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha, innillee birrii 700. Taasise jabanaa faara birrii 300, namoonni bitachuu barbaadan. Saarvisii bifa mukaa hin bitamne, hin dhabame. Sufraa nyaataa kinoo as bira jira jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan sufraa kana bitachuu hin dandeessanii. Sufraa nyaataa kuni aynata lamatu jira. Akka isin barbaadanitti kan nyaataa fi kan bunaati jechuudha. Inni kun akkana qal'atee dheerata, argitanii, qal'aa dheeraadha jechuudha. Baay'ee dheerata. Kan bunaallee ofirraa qaba yoo barbaaddanii. Bunaafillee isinii ta'a, kuni buna qofaaf miti. Namni muraasni irra nyaachuuf. Namni muraasni irra nyaachuudhaaf illee isinii ta'a, argitanii. Kan namni muraasni binichaan irra nyaatullee isiniif ta'a, hedduu bareeda. Nama lamaa sadii kan inni nyaachisa jechuudha. Madda itti aansee maddaamacaa saambusaa. Nuti maddaamacaa saambusaan kun guddaadhaani, inni illee birrii 500 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadanii makarattafaa mukaatii fi kan pilaastikaallee achi bira jira. Walirra birrii 850 jechuudha lamaan isaa walirratti. Kan uffata xurii kinooti qualitydhaa as bira jira. Durayyuu hin beektanii, inni kun aynata baay'ee jira. Inni kun originaliidhaani. Gatiin isaa birrii 700. Saanii nyaataa adii kiinoo as biratti. Saanii nyaataa adii kana kan shorba irraa fuudhitti mul'isuuti. Isiin kun firee isaa isiitii firee 6 birrii 800. Teessoo lafaa pilaastikii kiinnooti. Firee sadii, firee sadiin isaa birrii 800 fi birrii 40. Haxumaa mukaati. Haxumaa mukaa kiinnooti. Namoonni bitachuu barbaadan haxumaa mukaa kiinnooti. Birrii 200 fi birrii 30 jechuudha namoonni bitachuu barbaadanii. Saanii shorbaati kiinnooti bira jirti. Darzan isaa birrii 700 fi birrii 20 jechuudha. Saanii kookisii. Kinooti saaniin kookisii namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa. Gimmaashnis birrii 1200 jechuudha. Saanii ruuzaa. Saanii ruuzaa kun baay'ee jaalatamtee jirti jechuudha. Ruuza bichaa fi miti. Ataakiltii salaaxaa gara garaatiif akkasuma immoo bakka waan hunda barbaadaniyyuu asirratti waan akka mokoronii, paastaa asaan martanii asirra baasuu hin dandeessan jechuudha. Gatiin isaa birrii 1600 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan bira dhaasan jedha. Sibiila distii irra kaayatanii firee lama jechuudha. Xiqqaa fi guddaadha. Walirratti 350. Mafaaqa. Mafaaqalleen birrii 200. Meeshaaleen kun waliigalli isaa, meeshaan amma isin asii agartan kun waliigalli isaa birrii 94,595 jechuudha. Namoonni bitachuu barbaadan. Ishi baqa amma addaan kun viidiyoo kana dhaabi. Dhaabi ka'iitiin daganaa irraa deema. Sukkaaraa fi meeshaan sukkaaraa kinooti jechuudha. Inni ka sibiilaatiin amma dhufe jechuudha. Meeshaa sibiilaa ka sibiilaatiin baay'ee bareeda. Maankaa qaba jechuudha. Akkuma isin argitan kana miilallee qaba. Hedduu bareeddi. Kinooti namoonni bitachuu barbaadan koottaatii bitadha. Maankaan isiillee sibiila jechuudha. Akkuma isin argitan kana hedduu bareeddi. Waan cabuu miti, waan yeroo dheeraa isiniif turu waan ta'eef namoonni bitachuu barbaadan argitanii sirri gaxxamalee jechuudha. Akkanuma gaxxamaa namoonni bitachuu barbaadan bitadhaa isiniin jedha. Hin jigu, osoo kufeellee hin. Meeshaaleen isin asii argartan kunniin jechuudha. Meeshaa aadaa dabalatee meeshaan guutuun kuniyyuu jechaadha. Kan isin asii argartan kun birrii 94,595 jechuudha. Warroonni bitachuu barbaadan gara Zulaa Maashoo kootu dhufuudhaan meeshaa akkana jiru bitadha. Lakkoofsa bilbilaa keenyaa 0972002519. Naannoon nutti argamu Shaashamanneedha. Garuu boota isin barbaadan naannoo Oromiyaa kana guutuu isaa isiniif keessana. Warroonni meeshaan keessan isin hin bahin obsaan nu eeggadha. Warroonni meeshaan keessan isin bahe akkasuma irraa jaalattan, irraa gammaddan jedhee abdii guddaa qaba waan ta'eef warroota hin bitataniif share godhaa isiniin jedha. Meeshaan keenya kan fakkaata meeshaa farnicheeraallee Arabiyaa Majlis waan garaagaraatiif namoonni barbaadan meeshaa akka isinitti tolee irraa sirrishuutu gochuun. Kalee galgala viidiyoon osuma waraabu lafti halkanaa jennaan har'a ganama itti isinii fufee jechuudha. Meeshaa aadaa kana yeroo halkanaa viidiyoon hin mul'atu. Obboleettiin teenya qorii tokko aadaa Arsiitiin, torba ammoo meeshaa guutuu walirratti qabdi jechuudha. Meeshaan aadaa kunniin hedduu babbareedaa, akkuma isin argitan calleen isaa tak tak jedhee kan guutame, garuu shingaadhaan hojjetamee tasuma shingaa hin fakkaatu, shingaa yookaan simaa godha. Akka itti bareedu argitanii, hedduu bareeda, kirrii hunda caalaa bareeda jechuudha. Garaan isii qoriin garaan keessa akkana jira jechuudha. Maashallaa, hedduu bareeda, qulqulluu waan takka hin qabne, maashallaa, baay'ee bareeda. Qoriin kun xiqqaadha. Kan meeshaa torbaa keessaa sun ammoo jabduudha jechuudha. Darajaan isaa wal caaluu qaba dirqama. Meeshaaleen kunniin meeshaa torba jechuudha. Abbaan gadaa kun siinqee dabalatee, qorii dabalatee, xuunxoo dabalatee, killaa fi buqqee mooqqaa dabalatee jechuudha. Meeshaa torba hedduu bareeda jechuudha. Argitanii akkatti bareedu, calleen isaa guutuun isaa xaqxaq jedhee hojjetame, lafallee sirritti lafa gagga'ee jechuudha. Argitanii akkatti bareedu, calleen isaa yoo guutamee dalagamu. Akkasuma immoo morma isaa jala guutuu isaatu itti ol dhoofnee jirra jechuudha. Akkuma isin argitan kana baay'ee bareeda. Kun abbaa gadaati. Abbaan gadaa kun illee akkatti bareedu, maashaallaa, hedduu bareeda akkuma isin argitan kanatti jechuudha. Akka argitanii calleen isaa yoo sirriitti guutame, xaqxaq jedhee guutame, akka itti bareedu. Akkasuma immoo meeshaalee hin bareechisaa. Xuunxoon isaallee xuunxoo qoraasuma jechuudha, haala gaariin qoraafamtee hedduu bareeddee jirtu jechuudha. Akkuma isin asirraa argitan kana xuunxoon kun sirri qoraafamee jira. Qoraasuun isaa maashaallaadha, akkuma isin argitan kana jechuudha, hedduu bareeda. Wanta akka xuunxoo kana qorii dhadhaa osoo keessa dibdanii irra bareeda, sababni isaa xuunxoolleen isin jalaa hin dhodhootu, qoriilleen isiniif bareeda ta'aa deemti jechuudha. Osoo dhadhaa keessa nuu dibaa jettanii maatii keessaniin hedduu bareeda. Akkuma isin argitan kana calleen isaa calleen lafa gadi ga'ee hedduu bareedee miidhagee jira jechuudha. Bootaan nam tokko tokko mana isaa kutee hambisa. Akkasuma immoo calleen isaa morma jala isaa ol geessisne oofisna jechuudha. Nam tokko tokko mana isaa hambisa, gaafa manni callee hafe immoo hedduu fokkata jechuudha. Akkasuma immoo killi isii illee argitanii akkatti bareedu, meeshaan guutuun jechuudha. Hedduu bareeda, waan ofii hojjechiiseef osoo hin taane meeshaa filatamaa fi meeshaa bareedaadha. Wanni isa caalaa isa bareechisu dhahaa fi calleen manni isaa hafuu dhabuudha. Argitanii akkatti bareedu. Tirfii morma jalaayyuu ol dhoosifne, mormi jala yoo qullaa ta'e hedduu fokkata. Akkuma ilmi namaa yeroo mormatti waa hin godhanne fokkatu, yoo waa mormatti waan uffanne fokkatu san, meeshaaleen akkasuma jechuudha. Wanti hunduu waan ofiitiin malee hin tolu. Inni kun mooqaadha jechuudha. Meeshaa akkana babbareedu kana yoo barbaaddan gara keenya koottaa. Gatiin isaa meeqa jechuun keessan hin oolu. Inni biraa siinqedha. Siinqeen tun illee akkana bareeddee hojjetamtee gatiin isaa meeqa jechuun keessan hin oolu. An kan ittiin hojjechiise birrii 9,500 manarratti.